Namoota shantu du'e. Shantu du'e sinumaa wajjin jechuudha. Ee, ana wajjin shan. Eesha, achii hospitaalatti yeroo isin geessanii mee maaltu ta'e hospitaalatti, waan iddoo sanatti ta'e maal yaadattu? Ol seenuu koo na yaadadha. Ol seenuu koo na yaadadha. Nu biraati akkas mucaa tokkotu baay'ee dhukkubsattee dhufte. Deemsa irra turte mucaa tokko nu biraa. Mucaan achii dhalachuuf ana siiduun tokko ta'e. Achii booda baay'ee Waaqayyo carraan kun jedhee akkasittiin kutaa reeffaadhaan na fuudhanii deemanii du'aa koo. Achi baatanii baqattanii dhuftan jechuudha. Ee, baqadheen ba'e. Mee namoota isin biraa du'an sun akkam ta'a warra hafan immoo? Tokko miillatti irraa cite, tokko harkatti irraa cite, tokko asii kanatti buqqaasanii achi buutee achi kaaniif as kaanii isaanii agarreeni. Baay'ee nama gaddisiisa. Amma qe'ee keessan, qabeenya keessan hundumaa gattanii dhuftanii isin? Saamameera, hin jiru. Jiru, saamamaadha. Mee amma walumaa gala nama meeqa du'eere isinii wajjin?